Ashamaa harka fuune hordoftootaaf daawwattoota Gammee Tube nagaa jaalalli fi tokkummaa Waaqayyoo lafa jirtan sinaa eegu. Har'as dambalii jaalalaa tokko siniif qooduufan jira. Gammee Tube waliin turtii gaarii qabaadhaa. Ani maqaan koo Raayimaan jedhama. Dhaladhee kanan guddadhe godina Arsii Lixaa magaalaa Adaabbaatti. Anis egaa akkuma nama kamuu ulaagaa gara garaa keessa darbuun bara 2010tti qormaata biyyoolessaa fudhe. Qormaata koos fudhee akkuman xumureen gara biyya ambaa deemuu waanan yaadeef gara Kuweetittan imale. Sana boodas waggaa tokko akkan tureen abbaan koo du'aan addunyaa kanarraa na jalaa godaane. Yeroo abbaan koo na jalaa du'e kanatti hedduu tokkon gadde, baay'een dhiphadhes. Jireenya addunyaa kanaa hedduu natti dukkanoofte. Abbaa koo anaa fi obbolaa koo guddisuuf jecha daare osoo isan gargaariin na jalaa darbuu isaatti guddoon gadde. Sana boodas akka tasaa ta'ee dargaggeessa biyya koo kan ta'e tokkonan wal bare. Dargaggeessi kunis san dura wal beekuyyuu yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeessaa ture. Anis egaa waan baay'ee ergan adda baasee booda na jaalachuusaa ergan hubadheeti tole jedheen gaaffii jaalalsaa irraa fudhadhe. Sana boodas anii fi hiriyyaan koo kun jaalala keenya bifa ho'aa ta'een kennaa jaalalaa waliif sagalee keessaan walii dubbannee waliin dhandhamuu eegalle. Ergan isaan wal baradhee waggaa tokko. Innis kan jiraatu Sa'ud Arabiyaadha. Animmoo kanan jiraachaa jiru Kuweeti. Ergan isaan wal baree obsa, gidiraa, rakkoo fi du'a abbaa kiyyaa hundumaa isattan boqadhe. Jiruu koos isan godhadhe. Hiriyyaan koo kun waa'ee hunda kooti jedhee isattan of abdadhe. Hiriyyaan koos akkan ani itti hirkadhe shambaqqoo yookiin ulee ta'ee na jalaa hin cabne. Innis dhadhaabbateet argame. Gaafa yaadni koo natti ulfaatu yaada koo isaafan hira. Gaafa hammeenyi jiruu natti jaba baasu isaafan irraa qooda. Hiriyyaan koo kun waan eenyuyyuu naan beekne dursee onnee kiyya keessatti naaf beeka. Hedduu tokkon isa jaaladha. Jaalalan isaaf qabu kana sana jedhee ibsuu hin danda'u. Dhugumaan ati goota jaalalaati. Goota jaalalaa. Daandii jaalalaa onnee koo daaktee onnee koo seentee keessa boqotte keessaa ati nama isa jalqabaati. Hedduun si jaalla. Lafa ati jirtutti hamtuuf hammaattuun sin argin, gufuu gufaannis sin dhayin. Egaa akka carraa ta'ee amma bakka garaagaraa jiraannuyyuu nuti lamaan dhalootaan Arsii Lixaa Aanaa Adaabbaati. Hiriyaa koo yeroo gaarii naaf qabaadhu. Akkan si jaaladhu ni beekta. Yeroo hundaa na keessa jiraatta. Anis siifan jiraadha. Atis naaf jiraadhu. Hedduun si jaaladha. Hiriyyaa kee baay'ee si jaalattu Rahimaadha. Kuweet irraa. Hiriyyaa koo baay'ee kanan jaaladhuu fi hedduu boritti kanan bultii kootiif abdadhu kan magaalaa Saudi Arabiyaa jiruuf. Homtuu sin tuquu har'as giiftiidha jiruu turraan onnee too keessa si kaayeera. Kophaa kan koo si jaaladheeti kan kolfaa ta'us lubbuu toltootiif geerareera. Bareenni fedhee dabarsee dhufuus bitaa mirgaan eenyu kophaa keenaa kaffalee. Si jaalachaa si dhabuu sarrase gammachuun qaba maaf na gorsuu bagan si jaaladhee. Jalli galaanaa bakka argama kan koo ta'u gaara gubbaatti muudamtee naannoon kan kee qabu daangaa lafaa irraa buutee fagaatee deetu samii gubbaa baatee hawaa keessa jiraattu si arguuf sabbat lafaan fedhe si jaallu fayyamsiin gaafadhe si arguuf mudhii lafaan fedhe si jaallu fayyamsiin gaafadhu moo'i umrii koot keessa koo jiraadhu. Shakkituuf malee onnee too keessa si seensisee kalees bagaan si jaalle otoo miidhamuu umrii koo keessa si moosisee karaas bagaan si jaalle hiikaan jaalalaa naaf suma kan biraa fedhu boros bagaan si jaalle. Daawwattoonni Gammee Tuubis Waaqni uumaa Rabbiin keessan sin gidduu huubaa hin galchin jedhaatii na eebbisaa. Xumureera. Tole obboleettii keenya seenaa kee waan nu qooddeef guddaa galatoomi. Jaalala akkasii gaafan dhaga'u hedduu natti tola. Ani akka nama tokkootti jechuu kooti. Egaa anis gama kiyyaan. Waaqni isin uumee uummate Waaqni jaalalaa jaalala isaa isin gidduutti yaa irraanfatu. Yeroo kamiyyuu taanaan jaalala walii kunuunsanii walii beekanii waliin jiraachuun carraa guddaadha. Carraa hin argamnedhas. Kanaaf atis hariyyaan kee hedduu akka si jaalattu beektee jaalala ishii kunuunsuufii akka qabdu asumaanan dhaamsa siif dhaama. Daawwattoonni Gammee Tuubis eebba keessaniin dabaalaan isiniin jedha. Har'aaf anis yaadni koo kana fakkaata. Gammee Tuubii like, share fi subscribe gochuu hin dagatinaa. Yeroo dheeraadhaaf sinirraa tureera. Amma garuu deebi'ee sin faana imalaan jiraatii na jajjabeessaa, share godhaa. Chaanelii kana chaanelii dambalii jaalalaa waan ta'eef ol guddisaan isiniin jedha. Isin aamlee kooti. Horaa bulaa deebanaa. Gammee Tuubiidha Oromiyaarraa.